hanga nageenyi nu jidduu bu'ee manguddoon nu jidduu dhaabbattutti ani ibsaa hangan isa dhabamsiisutti utuu birraan deemu. Kanaan dalayna. Kanallee inni dalayna. Kanallee inni dalayna. Kara kamiinuu nu dalayna. Kanallee inni dalayna. Karaan hin dalayneen hin jiru. Hundaanuu hin dalaga. Qophiidha garaa karaa abbaan barbaadeen dhufu qophii humnaan dhufnaan humnaan qophii. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجمتة فردفتة دعوتة كيا أكم نجاجرتو فيا كيساني إيجاجا نمني عن سودان نتفكاتا يورونتي بيكادف وهون دلالو وأنا ما رجيتي سودان بكساني ديم نتفكاتا يشودا Dachaasis akka gaddiifamu kan godheena osoon barbaade yeroo isaan baasan san daqiiqatti dhufee to'annaa oolchuun hin danda'a. Daqiiqatti dhufee ibsaa fi isallee qabuun hin danda'a. To'annaa oolchuun hin danda'a. Ibsaa amma lafan guutini. Lafan dhiitini. Na dhagaysittin himaan. Ani maammeedha kama durbeetu sanii. Kama furosi kutisani, galafi basi kutisani, kama pincaan sinaysiisesani, ya baga baafte atis baaftus baasuu baattus gadhiisuun kiyyoowwan hin oolamne dachaasini dura hawaasa waadaa seene waan ta'eef homaa nan dhibu hanka isaa rakkoon qabu garuu anaa fi isii asii achi yaatiyya yaateti leenca kiyya ibsaan leenca ibsaan dhiira ibsaan jayna siin jedhanii si faarsanii miire boolla seentu dachii fi samii seentu qopheeffadhu yeroodhaan si himaan bakka si fuudhu waan si fuudha qopheeffadhu jaayiza ta'e na eegi qopheeffadhu jaayiza ta'e bakka itti wannoo taatu bakka itti dhokattu bakka itti owwaalattu dachii si fuutu qopheeffadhu akkana yoo an sidhiise yoonin garaa keessa hin gubin yoonin umrii kee guutuu akkana dachii sitti hin zoorsisin amma hin jirjiru na eeggadhu garuu kan si'in akkanaan fandaatumoo zarraaf jechuun maammee akkana godhe ummata sarkaa fuudhe mucallee harkaa fuudhe mana duwwatti argatte mucaa mana duwwatti argattet mucaa miskiina meeshaa harkaan qabne argattet isaa rafuu jiru isaa muguu jiru socho'in shinyaadha harkaa keessatti raajaa faran dhiira taatu maammeen eessa jira itti bilbilii waami maammee sistemaan qabnaa jettee maa sistema kanaan uumatiin ati nama bilbila ol fuutee yeroo sanitti odoo na sodaachuu baatte osoo lubbuun si dhufuu baatte haga achii baataniifuu bara fuurra addaan isin jira haga achii baataniifuu barni muddamtani ibsa haga fiidee batattachitee achii dhabamtu maanan eegin dhiira yoo taate inuu ibsaa siin jedhani inuu goota siin jedhani maanan eegin hagana duuba lafa dhiittee bandaatumtee deemtu amma kanaa miti amma kuni laaftuun laala hawaasa isinillee ka amma inni dachaa siin baasee dachaa siin maalii godhee kanaa ana biratti laaftuudha kun garuu waan asii achi deema waan asii achi ibsaan ta'u eeggadha harka kiyyallee hin tuqu harka kiyyan hin tuqu garuu waan isa mudatu deema boolla qotee ufumaa itti tarala boolla qotee jaayiza ibsaan ufumaa boolla qotatee jaayiza godhee jira boolla kana ufumaan dhaqee dirgam godhee ofii seena anaa miti ka hojii seena boolla san goyta inni seene gubbarra dabadheena tokko kana gallaala boolla inni seenisa ibsa taa'ee jennaan didee maaltu si buusas keessa amma inni si haa baasure
Mee nama boolla san keessaa ibsaa baasuun laala. Nama ibsaa boolla san keessaa isa baasuun laala. Gabaabumatti. Sun sani achitti mana. Warroonni birallee maammin akkana jechuu dhiisiti. Maammin rakkoon sababni sadarkaa kana isa geesse maali jedhiitiif duuba deebiitii qoradhu. Sammuutii tana dalaysiisime. Ammas maammin sadarkaa kanarra maaltu isa geesse? Maaltu isa karaa sadarkaa kanaan isa ga'e? Akkamitti waan kanarraa dhaabuu dandeenya? Mucaa nagaa kana moo itti hafuufu? Moo haa kuchisiisuu ibsaa? Osoo hin taane fandaan amma isin gootan kun an duubatti nan deebisu. Duuballee nan deebisu. Wallahi nan dhaamsa. Ibsaa isin argitan kan yooniin an simminti kuturii hidhee harka duubatti deebise mush akka dachaasa. Ila yoo an barbara eegetti isan ulin arguuf teetama. Amma asirraa haasa'uun faayidaa naan qabu. Faayidaa naan qabu afaaniin jechuudha. Hojiin argisiisu irra wayyaa. Ibsaa leenca kiyya. Ati leenca taatee Miriyaam. Ani waraabessa. Ati leenca ani waraabessa. Hayyee. Jabaadhu. Sirrii jirta. Akka gaarii jirta. Magaalallee to'attee jirta. Biyyallee to'attee jirta. Ati mootummaan si kennamuu qabdii yoo aangoon. Maaliif yoo jette egaa nama humnaan nama harkaa nama fuudhuu danda'u. Nama caasaa bobbaasee mana marsee mana duwwaa marsu. Ati bar nama mana duwwaa marsu. Ibliisa akka keetii kana. Ani toree kuttii jalaanatti kun xurii kottee jalaanatti hin geettu akka keetii kun. Beekabsi dhiisan guyyaa san. Gaafa dachaas hin baaftu beekabsi dhiise. Nageenya barbaada waan ta'eef hin sidhiise. Diddemmoo ati akka waan humnaan baafte akka waan gootummaan baafte zarraaf jechaa jirta. Maamillee nan fuudhachaa jirta. Eega dhuga. Eega akkana taate. Allas si jalaa jedhee bar si jalaa qabbaneesse dubbii si jalaa hafeetiin jira. Diddee miire. Boolla qotattee miire itti taruuf deemta. Ittiin si dabarsa. Yoo fi itti tartaayyuu maal godhaa si dabarsa? Maal godhaa sheekamaayyoon? Ufumaa itti lixxa ufumaa zahu jette. Warri ibsaa wajjin boolla taruu eddan hiriiraa ibsaa boodan. Jaayiza boolli. Ibsaa boodan hiriira tolfadha. Ibsaa boodan hiriira tolfadhaati. Jaayiza ta'a qophaayaa. Achi booda duubaa itti isin ergu qofa. Kun baay'ee lola sin barbaachisu xallansee sun barbaachisu. Hanga nageenyi nu jidduu bu'ee maanguddoon nu jidduu dhaabbattutti ani ibsaa hangan isa dhabamsiisutti utuu birraan deemu. Isan na dhiisuu dide waan ta'eef nan kochisiisa. Nan dhaamsa. Kanuma jijjiiranii gumaa yoo taatanii kafalla. Raggoone kafalla biibi. Musha isin ajjeesuu yaaddanii mallaqa buuftanii. An dhaamsetiin ijatti isan duratti kafalee isin argisiisa. Gara mootummallee hin taana. Gara kamiinuyyuu tak godhee kafalee isin argisiisa. Mataa addaan isa baqayse. Buruusee isin argisiisa. Sanoo fuula keessan duratti baqaysee isin argisiisa. Bashaq addaan isa godhee. Kanaaf jaayiz nafsaka. Maammee akkan ta'e hojiin tagabaaraan isin argisiisa. Feete jibbite feete jaalatte. Na eeggadhu waan dhufu qofa. Na agartan waan ani isa godhu. Baaba yoo ani keessan jiru immoo yeroo san boqa baakaa kan arguuf teettanii ma nuti bibi kanaan dalayna. Kanallee inni dalayna. Kanallee inni dalayna. Kara kamiinuu nu dalayna. Kanallee inni dalayna. Karaan an dalayneen hin jiru hundiyaanuu hin dalaga qophiidha garaa karaa abbaan barbaadeen dhufu qophii humnaan dhufnaan humnaan qophiidha. Kanaan dhufnaan kanalleen qophiidha. Kanalleen dhufnaan kanalleen qophiidha. Nagaalleen karaa nagaallee dhufnaan nagaallee qophiidhaan karaa kamiinuu ani qophaa'atuma qophaa'aa deemu jira. Namni tokko nama naan tuqe laa akkaan isa godhu nabbe.